وسدي سيما. Dammaadhaa fi fatahaan dhufuuni furdifamaa. Dammaadhaa fi fatahaan dhufuuni furdifamaa. Sugnaan booda kasraa yookaan immoo kasraa. Sugnaan booda kasraa yookaan immoo kasraa. Haala kanaan dhufuu qallifamuu jira. Haala kanaan dhufuu qallifamuu jira. Furdisi yoo dhufe booda harfii olii. Furdisi yoo dhufe booda harfii olii. Yookaan gaafan tahin kasraan sanuu aslii. Yookaan gaafan tahin kasraan sanuu aslii. Furdiftuus qalliftuus yoggaa geesse firqii. Furdiftuus qalliftuus yoggaa geesse firqii. Qaafii fi ghaynii fi kaan hin taane muxbaqii. Qaafii fi ghaynii fi kaan hin taane muxbaqii. Harfiin olii torba baruu feetu abbaa. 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 Khussa daqxin qidii lakkaawwadhu kophaa. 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 Huruufa qut jettu ni barta qalqalaa. Huruufa qut jettu ni barta qalqalaa. Haala sugnaa taateen yoggaa dhaabdu caalaa. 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 Meesii lakkaa'u gurbaa qutbu jeddi je'ee. Meesii lakkaa'u gurbaa qutbu jeddi je'ee. Ifiifuu ni lakkaawaa namni baruu fadhee. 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 Kabaruun fene usee taa'u malee. Kabaruu fedhee waan jaan je'ee nama jalaa qabatee qalbiin itti yaade ifiifuu numa barata aggutti himan ka. Ee namuma himan malee kan nama barsiisu rabbumaa bar. Sheekni sumaaf hima malee kan nama naqu eenyu? Rabbuma la. Ilmii kan namaa galchu rabbuma. Sheekni numa hima. Ka qabatee baru rabbumaa gaatti naqa. Abbaan sababa haa godhu. Sababa abbaatu qu'ata. Ni qabata. Waan sheekni jiru ni qabata. Hayyee tafsiira haa oofnu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. أكنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد. يقول الله عز وجل رب العالمين نكجو يوم يجمع الله الرسل قل ربي نرقو ولكبر فجيم بيا أديسجان. يوم يجمع الله الرسل قل ربي نرقو ونرقوت فجي قل ربي نرقو ولكبر فجي مي بيا أديسي اذكري قدر ما في. يوم يجمع الله الرسل قل ربي ارقو ساخنا خبا ولكبر فجي فيقول دوبا خنجو الربين ارقوان كان أقول كبغا ماذا أجبتم جان مال دي بفمتن مال مني سني دي بسي أقو آية خيّت جيستن ارقاتو أقو تجيستن بيتمال سني دي بفتي مال جوابمتن جان ربين مال جوابمتن مال دي بسا قدمتن مال دي بسي سفمتن maal isinii deebisan ummanni hawaasni akkana jeen rabbiin gaafata. Duuba qaaluu ni jaangaa nabiyyoonni guyyaan guyyaa jabaa guyya namni yaadaa hiraar qabu. Qaaluu ni jaan jarri nabiyyoota laa cilma lanaa beekumsi waan nuuf hin taane yaa rabbii keenya laa cilma lanaa bidhaalika waan biitti nuun jette sunarra waan beeynu yaa rabbii keenya. Yaa rabbii keenya nuti waan beeynu yaa rabbii keenya nuti waan beeynu har'a hiraarumaafuu har'a waa takka hin beeynu jedhan. Innaka anta allaamul ghuyuub. Innaka ati yaa Rabbi anta allaamul ghuyuubi. Ati kaa waan halaalaa hunda beeku yaa Rabbi yoo. Ati kaa waan halaalaa hunda beeku sumaa beeka malee. Waan nuun jaan nuti irraanfannee har'a cinqiin guyyaa qiyaamaa nu irraanfachiisiifte. Rakkoon guyyaa qiyaamaa har'a nu irraanfachiifte yaa Rabbii keenya nuti waan beeknu. Cinqii guyyaa qiyaamaatu isaan irraanfachiise jaan. Ba'dii maqaamaa keessa akkanaa jira. Ba'dii maqaamaa keessatti immoo ragaa ni bahani nabiyyoonni. Nabiyyoonni raga ni bahani raga bahani. Warratti amaneefis jarri kun warra nu dhugoomse. Jarri kun faan ammoo ummata shiftaatti himnee nu didan jedhanii ragaa ni bahan. Fakayfa idhaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin akka Rabbiin jedhu sunitti ragaa nabiyyoota isaaniitiin ni dhufna. Ragaa nabiyyoota isaaniitiin ni dhufna. Atilleen ragaa ummata kee irratti haala taateen sii ni dhufna. Jeen Rabbiin Muhammadiin nabiyyoonni ragaa ni bahan jechuu kanne. Kuni waa takka hin beeynu har'a kajaan kuni ba'dii maqaamaa keessatti yoo inni dubbii bareeda taa waliin didu kasitti. هذا في بعض المقام وذاك في بعضها جانيني لأن في القيامة مواقف كثيرة أي قيامة خيس دابتو هدو جرا موقف هدو جرا جان موقف هدو جرا موقفا كما شنتم فاجرة كل موقفاتو أما تكما تخكتا جان كل موقفا أما تكما كتا جان أي موقف شنتم خنا ولت أما تميغا تاغوا توقف أما تكوغوني Amata 50,000 jaaha. Fi yawmin kaana miqdaaru khamsiina alfa sanatin hin akkasitti walitti dhayti jaaniini. Garii maqaamaa keessatti namni kun Rabbi ni kaada jaan. Garii maqaamaa keessatti immoo kaaduu hin dandeenye jaan. Ayyee garii maqaamaa keessatti wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina. Wallaahi shirkiin goone jaan. Fi baadil maqaami jaan. Walaa yaktumuuna Allah hadiitha fi baadil maqaami jenna. Qaama isaaniitii dubbata maqaama kaan keessatti ni taha. Hayyee akkana jennaan qiyaamaan maqaama hedduudha qabdi jennaani. Duuba maal jaan nabiyyoonni? Laa ilma lanaa jaan. Yaa Rabbi nuti waan beeynu jaan je. Irraa deemte beekomsi cinqii guyyaa sanirraa hiraarirraa jechuudha. Hayyee akkana jennaan duuba alaa inna awliyaa Allaahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun hin jenneesa. Awliyaan Rabbii yaadaa hiraar hin qabdu hin jenneehi. Nabiyyoonni awliyoota Rabbiiti maa yaadan maa hiraaran jennaan. Hayyee wadhaaka fi ba'dil maqaami uma jettaan kunilleeni. Hayyee garii maqaamaa keessatti hiraarii fi yaadan qabanii. Wa ammaa fi ba'dil maqaami falahum gartee gaa isaaniif ni jira sha'nun yughniihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughniihi fi ba'dil maqaami jennaan. Hayyee garii maqaamaa keessatti hiraarni jira. Garii maqaamaa keessatti immoo sodaa yaada Rabbiin irraa deemsisa gabroota Rabbii kana jennaani. Akkana yogguu jenna waliin didu aayanni gaa. Gaari. وإذ قال يوم يجمع الله الرسل قل ربين إرقوغن ساولي قبود فجيمي بيا أوديسي فيقول دوب خنجو ربي ماذا أجبتم maal deebisaa godhamtan isin addunyaa irratti maal isinii deebisan hawaasni maal isinii deebise jaaniini Qaaluu nabiyyoonni ni jaan duuba laa cilma lanaa nu beekkoomsi nuuf hin taane yaa Rabbii keenya arra hin beeynu cinqii guyyaa qiyaamaa irraahi hiraari jecha arra waan dubbannu hin beeynu jedhaniini innaka anta allaamul ghuyuub ati ka waan halaalaa hunda beeku waan halaalaa hunda sumaaf beeka yaa Rabbii keenya وذهب عنهم علمه beekomsi guyyaa qiyaa beekomsi irraa deeme guyyaa sun nabiyyootaa oli shiddati hawli yawmil qiyaama Wafazacatihim rifaatuu isaaniitiif jecha cinqii guyyaa qiyaamaa sanirraa rifachuu isaaniitti jecha beekomsi irraa deeme jara nabiyyootaa kana. Summa yashhaduuna calaa umamihim fi ba'dil maqaami achi booda immoo ummata irratti raga ba'an jechu maqaama biraa keessatti jenneeni. Akkana jennu jechuudha duuba laa ilma lanaa jaan beekomsi nuuf hin taane yaa Rabbi innaka anta allaamul ghuyuubi ati waan halaalaa hunda beeku duuba hoo. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من طين من الطين من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني. وإذ تخرج الموت Tukhrijul. وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Akkana kunno. Idh qaala Allaahu jecha Rabbiin jee mee odeysi yaa Muhammadow idh udhkuri qaddaramaafi. Idh qaala Allaahu jecha Rabbiin jee mee odeysi biyyaa dubbadhu. Jecha Rabbiin guddaan je'ee dabarse fakkaata. Ammoo wulii jechuu ta'a. Yaa Ciisa ibna Maryama yaa Ciisa ilma Maryamaa jeen. Idh qaala Allaahu jecha Rabbiin jee mee odeysi. Yaa Ciisa ibna Maryama udhkur yaa Ciisa ilma Maryamaa yaadadhu. Ni'matii calayka tola kiyya ka sirratti tahe yaadadhu. Wacalaa waalidatika aayyoo teetirratti illee ka tahe yaadadhu. Tola Rabbiin aayyoo teetiif isirratti tola oole. Isin qaceelchuma kanaani. Idh ayyadtuka jechuun kaniin si jabeeyse, jabeeysuun si jabeeyse yaadadhu. Biruuhil qudusi ruuhee xaaraatiin kaniin si jabeeyse. Wahuwa Jibriilu inni Jibriili. Yasiiru ma'ahu haythu saara. Bakka inni deemu wajji deemee Jibriil bakka inni taa'u wajji taa'ee akkasi Jibriil Rabbiin gartee shariika godheefi Jibriiliin isa jabeeyse. Idh ayyadtuka kaniin si jabeeyse biruuhil qudus ruuhee xaaraatiin Jibriiliin. Tukallimu nnaasa namallee ni dubbifta. Fil mahdi ijoollummaa keessattii fi wa kahalan kafaneeyyummaa keessattillee eega guddattellee jechu. Tukallimu nnaasa haala nama dubbiftuun jechu. Fil mahdi ijoollummaa keessatti siree ijoollummaa keessatti gaafa ijoollee gaafa xiqqashaa. Wa kahalan jechuun ammallee guddina keessatti dubbiin tee ta gaafa ijoollee dubbattee fi ta guddina keessatti dubbatte takka wal hin dhabne jechu. Gaafa ijoollee maal je'ee dubbate? قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Akkana jee dubbate. Inni Abdullaahi an gabricha Rabbiiti. Malee an bar waa diqaalaa miti ilma diqaalaatii miti. Yogguu Yahudaan diqaalaa dhalte Maryamaan jedhaniin. Inni Abdullaahi jeen an gabricha Rabbiiti malee diqaalaa mi jeen. Aataanii alkitaaba kitaaba Rabbiin naa kannuu jiraata waja'alanii nabiyyaa nabiyyii isaa Rabbiin na godhuu jiraata ilma faayidaa qabu Rabbiin na godhuu jiraata bakkaan fedhe hundatti bakkaan deemu hundattu ilma faayidaan na godhuu jiraata jee dubbate sun joollummaa keessatti janiin eega guddatees dubbii tanuma kanaa je'e an ergaa Rabbiiti na dhugoomsaa uma je'e Dubbiin isaa ta gaafa ijoolleetiif ta eega guddatee wal hin dhabne jechuun mala. Gaari tukallimu nnaasa ummata ni dubbifta fil mahdi ijoollummaa keessattii fi wakaalan guddina kafaneeyyummaa keessattiis jechu. Wa idha allamtuka alkitaaba barsiisuun si barsiise illee yaadadhu. Alkitaaba jechuun khaxxii kaniin si barsiise. Alkitaaba barreeyfama kaniin si barsiise. Waa barreeysuu jedhaniin. Alkitaaba barreeysuu kaniin si barsiise yaadadhu. Tunis ni'imaadhaa bar. Nama meeqa katabbii hin dandeenye. Wa idha allamtuka alkitaaba barsiisuudhaan khaxxii si barsiise takkaa barreeyfama kaniin si barsiise yaadadhu. Walhikmata ammallee Hikmaa kaniin si barsiise ilmii bu'aa qabdu. Wattawraata wal injiila tawraatii injiilillee kaniin si barsiise yaadadhu. Alkitaabaa sunii fi khaxxii jennaan. Gana tawraatii injiilfaan faana dhufan kaaye. Wa idha allamtuka alkitaaba katabbii kaniin si barsiise. Walhikmata ilmii bu'aa qabdu kaniin si barsiise. Kullu kalimatin wa'adatka aw nahatka an qubhin aw da'atka ila makramatin fahiya akhassu min mutlaqi ilmi. Hikmaan tun ilmii keessaa khaassiidha. Kullii kalimaa si gorsituuti. Takkaa gartee gaamtuu irraa ta si dhoorkituuti. Takkaa gaarii dalaguu irratti ta si kaaftuuti. Fahiya akhassu keessoodha isin khaassiidha min mutlaqi ilmi. Ilmiin mutlaqii mire isin keessaa khaassi hikmaan ilmi itti dalagan takkaanii hikmaa jedhan jedhan. Haaya takkaa ukkatti waa himan hikmaa yeroo haala yeroo beekuu jedhanii. Wa-idh 'allamtuka al-kitaaba barreeysuu kaniin si barsiise qalamaan waa barreeyfatuu kaniin si barsiise yaadadhu. Wal-hikmata jennaan ammallee ilmii bu'aa qabdu kaniin si barsiise. Wat-tawraata wal-injiila tawraati injiilillee kaniin si barsiise yaadadhu mee jeen. Wa-idh takhluqu min ax-xiini tolchuu horofarraa tolchitullee yaadadhu. Wa-idh takhluqu jechuun tolchuudha tolchitullee yaadadhu. Min axxiini dhoqqee irraa takkaa horofa irraa ka hay'ati xayri waan akka raaree kani tolchitu jeen waan akka shimbirroo ka tolchitu jeen. Hayyee shimbirroo san keessaa maal tolche inni raare tolche. Raareedha tolche isii tanaatu gartee makluuqa irraa ajaa'iba qaba jedhani. Makluuqa irraa ajaa'iba qabdi. Gaari miilallee hin qabdu jedhan isiin gabluma kanaan quphatti. Akkasumatti immaas ilkee qabdi ka ilkee namaa. Harma qabdi harma akka dhalaa. Ni kofalti akka namni kofalutti. Ni hoydoyti akka dhalaan heeydoytutti. Ni dhalti akka namni dhalutti. Makhluuyni biraa hundi kana hin qaban. Makhluuyni biraa heeydii hin qaban. Harma hin qaban. Harma akka dhalaa akka namaa hin qaban. Mucha qaban malee. Harmaa fi muchi wal addaa mire. Mucha akka looniitii fi karee qaban malee harma akka namaa hin qaban kaa makhluuqni biraa. Isiin harma akka namaa qabdi. Akka namni koflu kokkofalti. Makhluuqni biraa killee dhala. Isiin killee hin dhaltu ilmoo dhalti. Akka namni ilmoo dhalutti. Waan ajaa'ibaati. Irra ajaa'iba qabaattu waan bararaatii jedhan. Irra ajaa'iba qabaattu waan bararaa waan taateefi raaree tolchi jedhaniin. Ganama irraa sa'aa takka malee hin mul'attu. Galgala irraa sa'aa takka malee hin mul'attu ammas isiin. Guyyaa kana hin mul'attu. Hoggaa qubattu ammas gablumaan qubatti malee miila hin qabdu kan makhluuqa kaaniitti jechuudha. Gabruma kanaan rarraatiin agarre. Hayyee kana yennaan duuba wa'idh takhluqu tolchuu tolchitu yaadadhu min axxiini dhoqqee irraa ka hay'ati xayri waan akka raaree takka ka tolchitu bi'iznii ayyamaa fi qaada kootiinii bi'iznii jeen rabbiin laal. Atiif hin dandeenye, hayyamaa fi qaada kiyyaani tolchite. Anaatu si heyyamee hiraaree taate malee ati dandeettii teetiin godhuu hin dandeenye. Yesuus wayi uuma, Yesuus shimbirroos ni uuma, du'a kaasa amaarri yoo siin jaan bi'iznillaahi umettaan, iznii Rabbiitiini. Bi'iznii jee Rabbiin uyi. Bi'iznii hayyamaa fi qaada kiyyaani tolchite malee if biraa tolchuu hin dandeenye. Innummaanuu Ciisummaan sunuu kas jee bi'iznillaahi wa ubri'ul akmaa wal abrasa wa uhyil mawtaa bi'iznillaahi. Pheenxeen hedduu kanaan hawaasa keessa deemtee jallisuun sii ni mala ni dandeessi ni jalliftillee. Ciisaan kunoo akkana teelegee waan akkanaa godhee waan akkanaa godhee inni Rabbumaa bar isaatu Rabbi. Je'anii wallaalaa keessa dhaqan. Namni waan kana dhage Qur'aana dhageeffate maal je'an? Bi'iznillaahi je'e bar achittuu. Iisummaan sunuu ka ati itti amante sunuu bi'iznillaahi je'e ammas maa irraa hambifte enna. Hoggaa sun waan dubbatu dhoorkite. Hayyee bi'iznii hayyamaa fi qaada kiyyaan kan ni tolchitu ni tolcha. Amma namni harku kana birriftee achi kufti eega kutte booda ammoo ni kufti je'e meeytaa taate. Maaliif jennaan uumaa Rabbiitti kan fakkaanneef Rabbiin akkas godhe. Biizni ayyamaa fi qaada kiyyaan kan tolchitu. Akkana yennaan duuba watubri'u lakmaha. Watubri'u ni fayyifta ni daweeyyita. Alakmaha nama ballumma dhalatellee ni fayyifta harkarra baafte. Harkarra baasa nama ballumma dhalate harkarra gabbaafnaan ijji fallaq jette. Ballaa balla dhalate. Watubri'ul akmaa nama ballumma dhalatellee ni fayyifta. Wal abrasa jechuun kabaras qabullee ni fayyifta. Biiznii hayyamaa fi qaada kiyyaanii biizniin jalaa naftu laal kuno. Isaan kana dalage kana dalage heyyama rabbiitiin dalage malee fi dalaguu hin dandeenye jechuudha. Wayidh tukhrijul mawtaa baasuudha du'aa baaftullee yaadadhume qabrii isaaniirraa biiznii hayyamaa fi qaada kiyyaan kan baaftu. Wayidh kafaftu ee ka'e ka'e izni rabbiitiin ka'e jennaan qabrii keessaa namichi ka'ee dubbata. Eegasii du'a deebi'a ammoo. Akka kana ka gootees iznii tiyyaani malee fedhinnaa fi dandeettii ati qabaatteetii miti jaan rabbiin amma. Wayidh kafaftu banii Israa'iila warra banii Israa'el kaniin qabellee yaadadhume anka jechuun sirraa kaniin qabe akka isaan sin miine miidhaa teetirraa kaniin qabe hiina hammuu biqatlika Ajjeechaa keetti hoggaa isaan fedhan kaniin sirraa qabe san yaadadhu. Idh ji'tahum hogguu isin ati itti dhufte isaanitti bilbayyinaati tawhiidaan, mu'jizaan. Faqaala alladhiina kafaruu warri kafre duuba ni ja'an minhum isaanirraa. In haadhaa wanni Ciisaan fide kun hin taane illaa sihrun mubiin falfala mul'ataa ta'e malee hin taane. Hogguu inni nama wallaanus wallaansaan tokkoffaa ta'e. Kaballa dhalate harkarra baasee dalagee, du'aa kaasee, shimbirroo tolche, waan addaa hagguu dalage warri kafre maal jedhaniin? In haadhaa illaa sihrun mubiin, kun falfala mul'ataa tahee falfala nu goote siin jedhani. Akkasitti tolaan sirra tole sun mee tolaan sirra tola oole sun yaadadhu jedhan amma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gaari ittuma deema. Wa idh awhaytu. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. Maal jettan? Tawraan wal Injiilaa Injiiluma keessa bare maqaa. Tawraatis numa bareewu inni. Tawraati Injiil guutuma bareewu. Namni akka Ciisaa qara'u hin jiru Tawraati Injiil. Walumaan Rabbi kanneef ka bakkuma takka takkaa turraa nassakame malee ahkaamuma Tawraa qaba hedduu bakkuma takka takka nassakame malee. Injiiluma keessatti bare. Eh? Injiiluma keessatti bare. Tawraa immoo lakki addaan qara'een siin jechuun jiraame. Addaanuu qara'e akkuma ati tafsiiraas qaraatee riyaada buluuqa addaa qaraatu kanatti addaan qara'e garuu bakki nassakamte bakka waa tokko bakka nassakamtees tun nassakamtee beeksisaa qara. Tun shaaramtee beeksisaa qara. Waliuxilla lakum ba'da alladhii hurrima alaykum akka jiru san bakka naasikaa bakka mansuuqaa himaa fi qara homaan qabu. Nutuu quraana kun mansuuqa jechaa qaraana. Gaari idh qaala wa idh awhaytu beeksisuun beeksisemee odeysi yaa Muhammadow. Wa idh awhaytu ila alhawaariyyiina beeksisuun beeksisemee odeysi dubbadhuu gara hawaariyyootaa kaniin beeksise jechuudha. Ila alhawaariyyiina warreen Ciisaa tumse sun kaniin beeksisatti godhe beeksisa ilhaamaa jedhaniin. Wahyii kanuma malaayikaatti ergee hunda isaanii nabiyyootan goone hundi isaanii nabiyyootaami wahyii ilhaamaa kanuma qalbiin naqe jechuudha. وإذا أوحيت بيسسون بيسس إلهاما قدمي وديسي gara hawaariyyoota warreen Ciisaa tumsa sanitti kaniin beeksise an aaminuu bii jecha na dhugoomsa ergamaa kiyyallee dhugoomsa jecha kaniin beeksise. Qaaluu jaan duuba hawaariyyoonni aamannaa nuti amanne yaa Ciisaa si dhugoomsine sitti amanne washahad ragaa nuu ta'i atilleen bi'annanaa muslimuuna nu muslima ta'uu keenya ragaa nuu tahii jedhaniin. Nuti sitti asi dhugoomsuu keenya qaalii Rabbi jala butamuu keenya atilleen ragaa nuu ta'i kunnoohi. وإذا أوحيت بيسسون بيسسمي وديسي إلى الحواريين غير حواريوتا warreen Ciisaa tumsa sunitti kaniin labsa beeksisa godhe qalbii isaanii ilhaamatti godhe an aaminuu bii na dhugoomsa jecha wabirasuulii ergamaa kiyya Ciisaas dhugoomsa jecha beeksisaan itti godhe. Qaaluu ni jaan duuba aamannaa amanne washhad atillee ragaa nu ta'e yaa Ciisa bi'annanaa muslimuuna nuti muslima ta'uu keenya ragaa nu ta'e qaalii Rabbi jala butamuu keenyaaf atillee ragaa guyyaa qiyaamaa Rabbi bira nu ta'e jedhani. Maal jee duuba? إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. إذ قال الحواريون warreen Ciisaa tumsan sun gizee jaammee odeysi yaa Muhammadow اذكري قدر ما في. إذ قال الحواريون يوغو حواريون جامي وديس يا عيسى ابن مريم يا عيسى الم مريم جنين هل يستطيع ربك سربين كن دنديا جنين أن ينزل علينا نور ربوسون دنديا من السماء قريفوني بالدين أبوسو دنديا سا من السماء سمير نوبوسون دنديا هي جنين إيه جتشخوني غافة قرتي أول خيست awwala islaamummaa isaanii keessatti odoo imaanni keessa gadi hin jabaatin duratti akkana jedhaniin sarabbiin buusuu ni danda'a jedhaniin. Qacalloo yugus dubbiin gargar hin baafneef hin baafamneef malee dandeettii rabbii shakkan hin jennuuni jalqaba keessatti kas jedhanii takkaa'u amma ati rabbi kadhatte qorii buusuu ni dandeessaasa jechuu isaaniiti. Amma rabbi kadhatte rabbi qorii takka tafoonii biddeena qabdu samii gabbuusuu ni dandeessaati jedhaniin jechuudha. Takkaa'u rabbiin keenya sanii danda'a qorii foonii biddeenaa buusuu danda'a. Awwala keessa jiranii sanumaaf gaafatan jedhaniin. Hayyee kana yennaan duuba hal yastatiicu rabbuka rabbiin keessa ni danda'a yaa Ciisaa jedhaniin. An yunazzila calaynaa nurra gabbuusuu ni danda'a samaa'idatan min assamaa'i. Qorii samiirraa taate qorii foonii biddeenaa ta samiirraa buutu. Qaala ni jee duuba ittaqullaha rabbi sodaadhaa bo ittaqullaha jeen rabbi sodaadhaa. In kuntum mu'miniina yoo ka Rabbitti amantan taate Rabbii keessan sodaadhaahi jeen. In kuntum mu'miniina yoo ka amantan taate waan akkanaa irraa dhaaphaa kaa jeen. Qaaluu jean duuba ni qaaluu ni jaani nuriidu ni feena an naakula minhaa isiirraa nyaachu feena wataxma'inna quluubunaa qalbiin teenya ziq jechu feena. Akkuma qalbiin teenya ziq jettuufi si gaafannee bar janiin. Wana'lama jechuun beekoomsa akka dabalannuufi. Wana'lamaan kun linazdaada cilmaniidha. Beekoomsa akka ida'annuufi. An qad sadaqtanaa. Atilleen dhuga nuu dubbatte waan nuu himte kana keessatti dhuga nuu himte. Nabiyyummaa kan kee keessatti dhuga dubbatta beekoomsa akka ida'annumaafi si gaafannee bar janiin beekoomsi haa nuu dabalamu kaa janiin. Wana'lama akka beekoomsa ida'annuufi. Akka beeynuufin beekomsa akka dabalannuufi. An qad sadaqtanaa ati dhuga nuu dubbatte. Wanakuuna calayhaa min ashaahidiina. Wanakuuna akka taanuufi calayhaa qorii san irratti min ashaahidiina. Warra ragaa tahu warra ragaa bahu akka taanuuf jecha warra arman jirre biratti ragaa baana. Aboo Ciisaan kuni qorii samii buusi jenneenis samiidhaa gad buuse. Qoriin oduma nuti garruu dhuftee Nututti amanne ofirraa amanaa jennee ummata biraatiifuu ragaa akkasitti ummata irrattuu taana. Eeka waan agarre akkasitti biyyaa himnee biyyaa nu qajeelchina. Buusi ni buusi ofirraa jedhaniin. Buusi kadhu jedhaniin. Qaaluu jaan nuriidu ni feena an naakula minaa isiirraa nyaachuu. Wataxma'inna quluubunaa qalbiin teenya ziq jechuu feena. Wana'alama beekomsa dabalachu feena. An qad sadaqtana dhugaa nu dubbatte. Wanni ati dubbattu hundinuu dhugaadha. Akkasi beekomsa ida'anna kaayi jedhaniin. Wanakuuna calayhaa isii irratti ni taana. Min ashaahidiina warra ragaa ba'u irraa taana. Meefirraa rabbii kee nuu kadhu kaahi. Jedhanii imma dirqan. Duuba maal jedhee isaan? قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال عيسى ابن مريم Maariyaama hin jennu Maryama xiqqoo ni furdifna Maryama qaala Ciisa bnu Maryama jenna qaala ni jee duuba Ciisaan ilmi Maryoo ni jee Allaahumma yaa Allah Rabbanaa yaa Rabbii keenya anzil calaynaa nurra buusi maa'idatan qorii foonii biddeena qabdu yaa Rabbi buusi mina samaa'i samiirraa yaa Rabbi nuu buusi waan kadhatan kana. قال عيسى ابن مريم عيسى ilmi Maryoo jee اللهم ربنا يا ربي خينيا يا الله اللهم جن اللهم لامتين سلمة خان كانيف غرتي ألف تها خان كانيف مد تها خانما كاني مدي ته الله ته عيسى بن مريم اللهم جن عيسى بن مريم اللهم اللهم عيسى ilmi مريم نجي اللهم يا الله ربنا يا ربي خينيا أنزل علينا نرى بوس مائدة من السماء قريس من رابوس يا ربي جي تكون لنا عيدا جتشون فانتسيات نوتاتو تكون لنا تنوفتاتو عيدا فانتسيات نوفتاتو جين لأولنا در خينيا في وآخرنا بود خينيا في اللي guyaan sun guyyaa fantasiyaa kan nuu tahu jeen guyyaan sun guyyaa diggisii keenya haa nuu tahu yaa rabbii keenya mee nuu buusii jeeni bar وآية منك ملكيت سراته حالته يا رب نبوسي ملكيت سراته حالته دنديتي خيت الرتي akkasuma nabiyyummaa kiyya irratti illee mallattoo kan kee haala ta'e yaa rabbi nu buusii jee kadhatee bar. وارزقنا yaa rabbi nu razaqi qorii sun nu dhiyaansi jeen. وارزقنا إياها qorii sun yaa rabbi nu dhiyaansi. وأنت خير الرازقين ati irra caalaa nama dhiyaansuuti yaa rabbi nu dhiyaansi. Buusi yaa rabbi firraa jeen. Kadhate amma. Gaari قال عيسى ابن مريم عيسى ilmi Maryoo jee اللهم يا الله ربنا يا ربي خينيا أنزل علينا نرى بوسي مائدة qorii foonii biddeenaa nuu buusi من السماء samiirraa يا ربي nuu buusi تكون لنا عيدا jechuun fantasiyaa kanuu taatu guyyaan qoriin keessa buufamte san لأولنا وآخرنا warra duraa boodaatiifuu guyyaan sun guyyaa diggisii nuu haa tahu. Waayye wa aayatan minka milikeeta sirraa tayaala ta'een tokkummaa keetirratti dandeettii jabeenya keetirratti ergamuu kiyyarratti illee milikeeta keeti yaa Rabbi kanni jeen. Warzuqnaa yaa Rabbii keenya nu dhihaansi wa anta khayru raaziqiina irra caalaa nama nama dhihaansuuti yaa Rabbi nu dhihaansi. Duuba Rabbiin hoo maal jee? قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. قال الله دوبا رب العالمين أن جئني إني منزلها أن قريسا نيمبوس عليكم سنرا نيمبوس قريس كرتن سن تفوني بالدين قبض سن نيمبوس جين. Faman yakfur ba'du namni immoo eega qoriin buutee kafre qaalii nabiyyii kiyyaa ka dide fa inni u'adhibu an saniin qixaaxaa beekaa jeen. Azaaban jechuun azaabuudhaan azaaba, qixaaxuudhaan qixaaxa, laa u'adhibuhu kaniin isan qixaanne ahadan min alcaalamiina tokkoo caalamaa kaniin hin qixaanneen qixaaxaa jeeni bar. Qaala Allaahu Rabbiin ni jee innii munazziluhaa alaykum isin irra niin buusa. Buusuu niin buusa ammoo eega buutee kafarraan azaabaan nam tokkon azabin isin azaabaa quba qabaadhaa jee. فنزلت الملائكة بها أكزم ملائكان isin buute عليها isin irratti kan jiru qorii san irra ka jiru سبعة أرغفة biddeenni 7 وسبعة أحوات qalluunni 7 biddeena 7 kan ramadame qalluuna 7 ka affeelame ka hanida godhamee waadame hayyee kana jennaan duuba kanaatu buu kanaani buufamte duuba maal jeen nabiyyiin nabi Iisaan afi qaabo nabi Iisaan duuba akka jeen fakuluu minhaa isiirraa nyaadhaa walaa taddakhiruu ligadin boruu walin kaayyatinaa walaa takuunuu wal duraan saaminaa walitti hin dhawatinaa jeen walii isin saaminaa jeen qoriin buute gaa oduma isaan harkaniiti kakkaate duumessa keessaan gaffut jette oo gabbaate jeen halla ee dhugatti kunooti gabbaate wanni takka gabbaate jette oduma isaan jaanii oduma isaan eeganii kunoo dhiyaatte oduma jaanii dhuftee ganda keessa dhab jettee buute boo dhuftee mijeen eega dhufte ni eegalla qorii irraa inni isinii bana uduwadheetti irra kaala salaatee isin irraa bana qorii shir jettanii ni nyaattanii walin saamtanii yoo wal saamtan beekadhaa jeen qixaaxaa dhufa ammas boruu walin kaayyatinaa jeen arrumaa namuu nyaata malee jeen taate ishii janii eeguun irraa banee bismillah nyaadhaa jee boo seenanii eeguu takka afaan kaayyatan alla mi'aa ajii saami wal saami qaba bakka wadaa jaabbar wal saamuun gaariimi isin warri wadaa jafa isaa waa sassaamu foon keessaa gubbaa irraa saamu fidii saami qabu kalluun kanas naaf fudhata jii kalluunni xinxila tokko hin qabu jii lafee takka hin qabu akka addunyaa irraa kanaame akka keenyaa kanaame nyaatatti dhawanii itti oofan wal saamuu eegalan kun huccutti irraa hammaarrata na duraa dhuma jii kun boruuf hin kaayyadha darasuma beeloytee beela qoonqoo gadhiisan godhe qa abboo fidanii dhawitee ijoollee wal saamtee miqaaf gadi saanaa qalalalala lafarra akkasii wal saaman ish majiin wanti wal saamtanii asumatti itti aaree bar akkasii warra wal saame san rabbiin karkarroo godhee jisanirra karkarroo tahan warri bakka utaa jaa wal saamtanii beekadha warri nama saamtan karkarroo tahanii isin jee karkarroo godhe rabbiin faja'ala minhum alkhanaziira jeeni bar hayyee kana jennaan duuba qaala humnu abbaasin dubbii kana Abdullah ibnu Abbaasii kana jaa وفي حديث أنزلت المائدة من السماء سمير بوفمت خبزا بالدينا في ولهما فون هيا فأمروا أن لا يخونوا كولتن دوان كولن سامنه ولا يدخروا لغد بروف كولن كاينه فخانوا وللدوتني والسامني وادخروا وللخاية بروف فمسخوا قردة وخنازير جلدي سافي خركرو غرقل فمن جيابون الجنالة قاري قال الله إني منزلها عليكم من سنرتين بوسا نممو كافرك علي نبي خندده قطعة جمان سن قطعة بكداه جين دوبا مال جي وإذ قال الله مات guyyaa fantasiyaa godhanne jeen warra duraa boodaatiif boqa guyyaan sun guyyuma alhadaati jee. Fanazalat yawmal alhati guyyaa aladaa tanaaf yahudaan nasaaraan tun kabachi kaa. Fanxasiima godhatan amma ilaa ammaa hoo isaa. Haaya. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. وإذ قال الله يا رب جميع أوديس يا عيسى ابن مريم يا عيسى المريم جين ee Rabbiin wanni kanatti ibna Maryama je'uuf ilma kiyyaa mitii jechuuf irraa diduudhaaf. Isaan tolma Rabbii ja'a. Ilma kiyyaa mi boo gurbaan ilma Maryooti ja'a Rabbiinis. Ilma Maryamaati jeen. Yaa Iisa ibna Maryama ee ilmi abbaan qabnellee haadhumaa jaaman jechuus kanumarraa fudhanna. Namni tokko yoo abbaan qabaanne haadhumaa jaaman. Miraasallee haadhumarraa dhaala malee namarraa dhaalu hin qabu. Ilma abbaa hin qabne diqaalaa yoo dhalate haadhumaan yaamanii fakkaana yunsabu ba'du ilaa ummihi majaadiisa keessatti ilmi akka malee dhadhalate haadhumaan yaamama malee abbaan hin yaaman ka dhale san nikaan malee waan dhaleef jecha. Osoma beekameeyyuu silaa beekamee abaluu diqaalaa abaluu sharmuxa godheetti ilmoon dhalatee yoo beekanu namicha saniin hin yaaman haadhumaan yaaman malee. Abbaan fudhatus haadhumaan yaaman. Abbaan jaamu bar namni nikaa malee dhallaan abbaa irraa bahe. Waan nikaan dhalateetu nikaa kanaa bar abbaa abbaa godha. Asitti hin beeyne. Nikaa kanaatu abbaa abbaa godha. Wanni nikaa malee dhalate haadhumaan yaaman maat. Ni tahaayi. Korbeeysi gaa. Korbeeysi kun beebitti dhaqe. Gisee inni fudhatee mucaan kun kiyya jee isaanii yaamama. Oggoo abbaan mucaan kun kiyya jee hin yaamamulla. Fakkaana yunsabu ba'du ilaa ummihi zamana rasuulaa wanni kanaa dhufte diqaalaan ka'a. Ilmi diqaalaa dhalatee mire eenyuun yaamama? Haadhuma yaamama. Gaari وإذ قال الله jecha Rabbiin jeemee odeeyse yaa Ciisa ibna Maryama yaa Ciisa ilma Maryama Ciisaan ammoo diqaalaa mii qoba qabaadha. Ciisaan kuniidhaan argame garuu Maryamaa irraa dhalate. Ilma haadhuma qofa irraa dhalate haadhumaa yaaman saniif jennaan. Yaa Ciisa ilma Maryamaa anta qulta linnaasi ati biyyaan jee akkana jee Rabbiin bar guyyaa qiyaamaa kan jechuu taa'u akka waan dabarsee godhe litahaqquqi wuquucihaa jedhaniin. Argamuun sii mirkanii waan taateef Rabbiin akka waan dabarsee godhee nutti himaa bar. Wa idh qaala Allaahu jecha Rabbiin jeemee odeeysi yaa Ciisa ibna Maryama yaa Ciisa ilma Maryama a anta qulta linnaasi jeen. Ati biyyaan jee nasaaraa tanaan siitu jee ittakhiduunii na godha wa ummiya aayyoo tiyyaas nu lameen kana nu godha ilaahayni gabbaramoota lama nu godhaa hiisii biyyaan jee. Inna Allaha saalisu salaasaa warri jedhu san Rabbiin sadii warri jedhu san tokko Ciisaa baananiiti tokko haadha Ciisaa Maryamaa baananiiti isaan lameen Rabbi Rabbii guddaan wajjiniin Rabbiin sadihii jedhan. Duuba yaa Ciisaa naafi aayyoo tiyya Rabbi nu godhaahi siitu kana nasaaraa tanaan jee ummanni beenxee kana itti kunoo beenxee tanan siitu kas je'eeni. Wanni ka beenxee tun ammallee akkasuma jetti. Firqaa isaan irraa taate akkana jaa. A'anta qulta linnaasi ati biyyaan jeeboo. Ittakiduuni na godhaa wa ummi aayyoo tiyyaas gudee tiyyaas ilaahayni gabbaramoota lama nu godhaa siitu jeenii boo min duunillaahi rabbii gaditti. Maaliif rabbiin Ciisaadhaan akkana jaa jennaan ummataan xiqqeessuudhaafi warra Ciisaan rabbi jee kanaan xiqqeessuudhaafi jedhaniin. Isaan kanaan xiqqeessuufi Rabbiin walirra fidee kunoo jarri tun siin Rabbi jechuu turan addunyaarraa siitu dubbii tana isaanii geeyse jaan. Yaa Rabbi ani ittiin geessine eeggu jee isaan kun xiqqaatan jechuu isaan kana salphisuudhaaf Rabbiin akkana qaanyeessuu deema bara. A'anta qulta linnaasi siitu jeeni nasaaraa tanaan ittakhidhuunii wa ummi ana aayyoo tiyya godhaahi ilaahayni gabbaramoota lama min duunillaahi Rabbii gaditti qaala jee Ciisaan subhaanaka jeen. Qulqullooyte yaa Rabbii kiyya qulqullooyte ati ilmoo qabaatuu irraa shariikallee qabaatuu irraa. Maa yakuunu lii waa narraa hin barbaachisu. An aquula ani jechuun naaf hin taane. Maa laysa lii bihaqqin waan haqa naaf hin ta'in takka. Ani jechuun bar waan har'aan fakkaatu yaa Rabbii jeen. In kuntu qultu yoon kaniin jee taate faqad alimtahu dhugaa beeyte kaa yoon jee dubbiin kun na bira jiraate ati ni beeyta kaa yaa Rabbi jeen. Ta'lamu ni beeytaati maa fi nafsii waan lubbuu tiyya keessa jiru ni beeyta walaa a'lamu maa fi nafsika waan lubbuu tee keessa jiru ani hin beeku immoo yaa Rabbii jeeni jee. Rabbi nafsee Rabbiitiin Rabbi nafsee wasafuu wooma jiraati jedhanii garuu takka teenyaati hin jennu. Ta'lamu maa fi nafsii walaa a'lamu maa fi nafsika jeetuma wasafeen. Waan nafsee tee keessa jiru ani hin beeku ati waan nafsee tiyya keessa jirtu ni beeyta jeeniti yaa Rabbi jeen. Takka teenyaatii miti tan isaan malte suni jennaan. Innaka anta allaamul ghuyuub. Ati ka waan halaalaa hunda beeku yaa Rabbi waan halaalaa hunda ni beeyta. Yoon jeeka yaa Rabbi atuu na beeytaa miree jeenan hin jenne jeen kuno maa qultu jaa kuno. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم. وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. أكنا ما قلت لهم أن سانين جنة إلا ما أمرتني به وأنا تتناجى الجمل أو تكاه سانين جنة يا ربي خيج ما قلت لهم أن سانين جنة إلا ما أمرتني به وأنا تتناجى الجمل أوامر جنيني أن اعبدوا الله رب مقف قبران جيني ربي وربكم ربي خيجا خيسا كته قف قبران جينان وكنت عليهم أن إسان الرت أما سنين ته شهيدا رقان ته قبان قبا ما دمت في مما نسان كيس تروانين كيس جرون قبان قبا ده دلقا ساني فلما توفيتني والمراد بالتوفي هنا الرافع وقواتنا والفوت كما خيقون أنا والقلت تجتشوت فدما ملي عيسى هندونه تأمنا أنت إسلامني كفار كريستان مو دوئي قجا سدي بود خي قبري به خطي والقريج هذا كذب منهم خجب إسان الراتي خن اللين عيسى ونجال نور رجالته هندونه ودو فياك أبو ربين خبجي والباس خجي في أجيسني نمني هداني فنسني أجيسني أكذي قجا سدي بود قبري به والرجو تكو جرخن تكو مخا أكنو فيا والقري خجو خنا ترى سجالته نو ترى جالته عيسى نو ترى تأمنيس إسا ورى عيسى تأمن جو يسوس ما ريو خجان كنا نو ترى تأمن والله إسان تنامن مالف محمد غافر فت أمن أجي دامي خته قال إساني ددني ربين تو كم جيني تدامي سديه جي چجرني إيسا واحد وأماس ربين قرآن خيني خيدة تنجيبني چجرا إسان ندو إجاني وأميغا خجبه من جچلا تنافي إسان تنامن إسلام دوغوم سيجر عيسى إيه wanni dhalaa isaanii fuudhuun nuti nu halaal taatee isaan teenya fuudhuun haraam taateefu waan kan isaan Muhammaditti waan hin amaniniif nuti Ciisa waan amanneef dubra isaanii fuudhuu halaal nu godhala. Dubra isaanii fuudhuun nuti nu halaalimi waan nabii Iisatti amanneef. Keenya immoo isaan kan nuun haraamiimi waan isaan Muhammaditti hin amaniniif. Ayyee kana yennaan duuba dhugaadha. ولا إنك أنت علام الغيوب أتخوانا لا لا هند بيت إنني فلما توفيتني الرجل رابر فلما توفيتني يقونا والقلتي كزجتني الله فلما توفيتني يقونا والقلتي كما سميدا كنت تاتي يا ربي أنت الرقيب عليهم أتيسان الرتكتي سادتاتي دلقاساني قبقبات سادتاتي إيقا كما سمينا والقلتي دلقا ساني سما قبا قبا يا ربي جين وانا چبودن انجان تن ان بيخو جين تن سما بيخ يا ربي انك انت كسي وانت على كل شيء شهيد اتهم يرت رغاد يا ربي جين ما قلت لهم ان ساني جن الا ما امرتني به وانا تتناجى الجمل ان جنني ان اعبدوا الله ربي وربكم يچو خنته رب موقف غبر اغويتا خيا خيسن كته جيم ملي نقبر آية كان جنني جين وكنت عليهم إنسان الرت شهيدا رغانته ما دمت في مما إنسان كيس جرو إنسان الرت رغانا قبان قبا فلما توفيتني إيغن أولغلت تيمو كنت تاته. Anta raqiiba ati quba qabaataa taate, aleehim dalagaa isaanii irratti tiisaadha taate, quba qabaataan suma jeen. Wa anta alaa kulli shay'in shahiid, ati humayyuu irrattuu ragaadha yaa Rabbii jeen. Maat? Ha? Quraana kana deebisanii du'ee du'a mo'ee ka'ee. Falammaa tawaffaytanii kana qabatanii gaa? Ahaa. Du'a mo'ee ka'ee. Qur'aana kana garii isaatiin garii fassarra malee akkanumatti kophu isaa fassaruu hin ta'u jennaan. Aayanni biraa hoo maal ja'a? Innii mutawaffiika wa raafi'uka ilayya. Innii raafi'uka wa mutawaffiika maanatti akkasi. Amma siin ol fuudha booda immoo siin ajjeesa. Kunilleen du'a kunoo ni qaba duuti tanuma addunyaa irraa tanaami yoo ja'an lakkii jennaan. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahumi. Kajuubsuni kana fassare. Ni isin ajjeefne nillee hin fannifne itti fakkaate. Ka isaan ajjeesan saahiba isaanii tokko ajjeesan. Isa Iisaa hin ajjeefne isinillee hin fannifneefi. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi fi hayaatihi. Jiruma isaatiin Rabbiin jiraa isaa ol baase. Aayata sun inni kana fassarraa. Haa falammaa tawaffaytaniin kun hogguna ol fuute jechuma. Gama samii hoggaana ol galchite. Kunta anta raqiiba alayhimi akkana fassarra gaa. Wa anta alaa kulli shay'in shahiid ati humayyuu irrattuu ragaadha. In. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. إن تعذبهم yoo ati isaan qixaaxxe yaa Rabbi isaan qixaaxxus fa'innahum ibaaduka gabroottanuma keeti isiin mirgatti qaba jeen dandeettitti qabda jeen. Wa in taghfir lahum yoo araaramtee fi dhiifama gootees fa'innaka antal aziizu ati jabaa alhakiimu ogeessaa suma akka fedhe godha yaa Rabbi ooyii jeen kaana waa akkana hin jenneeni eega isaan akkana jaan kaa walii fedhiin tan teetuma akkuma feete goota jeella. Qaala Allahu jiime. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. قال الله دوب ربين جي هذا قيان الراخني يوم ينفع الصادقين قيان ور إيمان دقوم سوا قوتوفي صدقهم إيمان دقوم سن ساني سن قيان إيمان واقوتوفي جي هذا قيان قياما خن يوم قيان ينفع خنفا يدو الصادقين ورين إيمان دقوم خنفا يدو صدقهم دقوم سن ساني سن ور إيمان الله Arra iimaana calleessuun isaanii sun wayi gootiifi jeen. Warri iimaanni isaanii addunyaa irratti hin callaawin eeysaa hin araarameefii dhiifama godhaaf ree jaanii bar. Lahum isaaniif jira warreen iimaana isaanii dhugoomse saniif ni jira. Jannaatun sigaaroowwanii jiraafi jannatoowwanii jiraafi tajrii hayaatu min taxtihaa jala qallaalee siiti al anhaaru laggeen afuran ka aannanii bishaanii ka deemaa farshoo hayaatu. Khaalidiina fihaa keessa waaroo haala taaniin abadan zalaalam muddaa dhuma hin qabne. Radiyallahu anhum Rabbiin dalagaa isaanii irraa jaalate duniyaa irratti. Waraduu anhu isaan illee Rabbi irraa jaalatan jannata sun. Dhaalika alfawzul aziim. Dhaalika jannataan badhaafamuun kun milkii gurguddaa ta'ee barii. Dhaalika jannanni alfawzul aziimu milkii gurguddaa ta'e jannata harkatuun san milkii gurguddoodha. Lillaahi. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. لله ربي فتئ ملك السماوات والأرض mootummaan torban dachii samii rabbumaa fi aangoo dachii samii keessa rabbumaa qaba jeen. Wamaa fiihinna waan idduu kanaa keessatti mootummaan rabbumaa fi taate jeen banaa tanaas rabbumaa amriitti qaba mootummaa. Wamaa fiihinna waan isaan keessatti ta'e ilaal. Lillaahi mulku samaawaati wal ardi wamaa fiihin. Torban dachii samiitii fi waan isaan keessa jiraa hunda rabbumaan mootummaa qabaafi. Mootummaan tanuma rabbiiti malee namni biraa mootummaatti qabaachuu hin danda'u. Wahuwa alaa kulli shay'in qadiir. Homayyuu irrattuu rabbiin dandayaadha. Mootummaan ilma namaa dachii tana keessa malee Waan dachii samii keessaa hunda guututti ka aangootti qabu Rabbuma jeebu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam wa ilmuhu akmalu wa atam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'iina warra Qur'aana dalaga Rabbi nu haa godhu. Warra iimaana calleeyse Rabbi nu haa godhu. Warra iimaanni isaanii guyyaa qiyaamaa fayyade Rabbi nu haa godhu. Faana nabiyyootaa Rabbi nu haa oofu. Warra nabiyyoota jala deemee milkaawe Rabbi nu haa godhu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ilmii amalaa Rabbi nu haa godhu. Ilmii itti dalagan Rabbi nu haa godhu. Ilmii ikhlaasa qabdu Rabbi nu haa godhu. Ilmii midhaan qabdu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Ilmii teenya ta faayidaa Rabbi haa godhu. Ilmii idaamaa deemtu Rabbi nu haa godhu. Ta irrachaa deemtu Rabbi hin godhin. Ta itti qixaaxamnu Rabbi hin godhin. Ta ragaa nu baatu Rabbi nutti hin godhin. Ta ragaa nu baatu Rabbi nu haa godhu. Allahumma aamiin. Heewasaa dhabama Rabbi haa godhu. Harka ol qabadhaa Rabbi jala aamiin. Qoma teessan ilmii haa guutu. Keesha keessan ammoo rizqii haa guutu. Warra keessan itti kannee irraa isinii haa kan. Warra keessan itti guuree irraa isinii haa guutu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqii fi. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqii fi. Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi. Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi. Addumaan fagaanne malee wal bira jiraa garaanii. Addumaan fagaanne malee wal bira jiraa garaanii. Khadiya yoo taate malee walitti deebisaa rahmaanii. Khadiya yoo taate malee. Warra qaamaan addaa fagaattanii jirtan kan iyyaan bakka takka isin jiru hunda Rabbi haa milkeessu. Aayyoo teetiif abbaa kee qaamaan addaa fagaattan malee niyyaan isin waluma bira jirti. Mucaa keenya tokko nuu qara'u jira. Aalima ta'uu jira. Aalima taheen nuu gala. Biyya dura nuu deema. Maqa nu godha. Jaaniiti. Aakhiraallee sababa isaatiin milkooynaa bar jedhanii waan qaban si funaanu jira warri keessan boo. Atis warra keenya tokko jettee oguu niyyaan qaxab qaxab guyyaa irraa kana haadha abbaa kee hin yaadanne bar waan ooltu. Guyyaa rabbi irraa bari'u kana haadha abbaa keessan hin yaadanne waan ooltan naf fakkaata. Akkasumaami addumaa fagaattan malee niyyaan bakka takka isin jirtii bar. Halo ommaa yogguu jettan sun aayyoo teessaniin addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii yogguu jettuun aayyoo tee garaan akkamii balaq jaa wallahi. Halo ummayyee. Halo. Halo ayyoo fayyuma qabdaa mee kusin jette. Yaa ayyoo fayyumaan qaba kaaye. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii. Kadu'e yoo taate malee walit deebisaa rahmaani. Way ayyoon tee barni boochii eeguu gazettee jaaba. Ee wallahi. Niyyaa golma bira isin jirti himma. Rabbi itti haa kennu jaa. Aayyoo ta'e sabbata sii maallaqa haa guutu. Akka abbaa keessanuu gaafannetti abbaa achitti laal akkasii lakkooytee lakkooytee kum 10 dhab gootee akka isinii neeyxu rabbi itti haa kennu. Abbaa keessan illee itti haa kennu. Irraa isinii haa kennu. Yaa Rabbi aamiin. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa si harka haa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa si harka haa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa maftaa diinii duniyaa Rabbi nu harka haa kaayu haadha abbaa keessan harkallee Rabbi haa kaayu waa dhaba dhabama Rabbi nurraa haa godhu biyya teenya hiyyuma keessaa ol haa baasu gara guddinaatti gara qabeenyaatti gara barnootaatti ol nu haa kaasu Aamiin aamiin. Darasaa immoo qoma teessan ilmii haa godhu. Qomti teessan ilmiif haa banamtu. Qomti teessan ilmiif haa bal'attu. Alam nashrah laka sadarak. Akka Rabbiin Muhammadiin jee qoma teessi hin banne islaaminaa tanaaf si jaalachiifnee akka waa qabattu ka waa hafastu si goonee qoma teessi hin banne jeeni bar qoma teessan Rabbi haa banu. Qoma rakkattee jirtu waswaasaan yaada biraatiin rakkatte jemme Diiniin Rabbi nuu haa banu. Diiniif Rabbi nuu haa banu. Sammuu kompiitara nuu haa godhu. Waan takka dhageessan gad hin dhiisina. Nilleen irraanfatina. Isinuma keessa haa teessu. Nu keessallee haa teessu. Keeshimmoo maallaqa haa ta'u. Bobaan kitaaba haa ta'u. Afaan adaba haa ta'u. Garaan gadaba haa tahu. Garaan gadaba jechuun garaa obsa qabu jechu. Garaa obsa qabu gadaba waa xiqqashumaa gaya. Gadaba roobatti roobuu waa xiqqumaa quubsa. Dikeetti naqanii sirraan baatu dikeen waa xiqqashumaa gaya. Warra afaan adabaa warra garaan gadabaa rabbi nu haa godhu. Ee warra qoonqoo ogu kan qoonqoo ogu dhabe qaraatii irraa gara olii miti. Warra hammi xiqqaan daabboon takka illeen obsite guyyaa kana geessuuf Rabbi nu haa godhu. Kaayoo gaa daabboo takka nyaanne quufame warra jee qarooqa. Garaan gadaba ta'uun akkasuma obsa qabaachuu abbaa. Warra obsa qabu Rabbi isin haa godhu. Warra osuma harma taa'u qibaaba aayyoo teessaniitii fi ankalaba aayyoo teessanii yaadatu Rabbi isin godhin. Qalamshiisha aayyoon teessan akkasitti walirra biddeen walirra guurtee akkasitti keessu san. Warra akkasitti harma taa'e sun achi. Gariin harma taa'e tu akkasitti biddeen sun achi yaadee aayyoon tiyya biddeen akkasitti cabsitee cabsitee walii cuqqaaltee keessee qadaada aannanii chiffanniftee. Qadaada aannaniichi aannan asiriitti qicadheetiin itti tuqadhee biddeena nyaadhaa miti dhummaa yaadateetuma ka'ee qajeelaa kutaa bara. Biddeena ayyoo tiyyaa sun jee. Way aannan warra keenyaa sun jee. Qajeelaa kuta qoraata dhiisee wallahi. Kun qoonqoo godhe egaa. Qoonqoma sun argata. Eegaa namni qoonqoodhaaf jecha bahees qoonqoma argata jee. Warra keenya kanatti beeltuun na fixxe keetiin qaariyaa ala deemee darasaa ta'ee qara'ee ofirraa nyaadha yoo taates nyaatuma sun argatta jee. Namuu waanuma niyyateef argata. Diinuma niyyadhaa laal. Diin callaa ni baranna, mataa keenya fayyanna, hawaasa keenya fayyanna. Akkasi niyyaa qulqulliidha yoo qaraan malee hin ta'u gaaf diin. Hin ta'u diin akkas malee. Yoo guduraa akka sheekh abaluutiin taattee niyyattellee lakkumaan si dhoorkiti diinuma kanaa si dhoorkaa'u. Lakkii ka sheekh abaluutiif hin qaraanii. Mataa keetiin fayyaduuf, biyyaan fayyaduuf, itti milkaa'uuf, aakhiraaf qaraata. Akkana jettee ilmiin ifi buusu sirreessitee bar. Warra ilmiin sirreessite Rabbi nu haa godhu. Warra ilmiin sirraawe Rabbi nu haa godhu. Warra duniyaa diin qabdullee Rabbi nu haa kanu. Diin duniyaa qabullee Rabbi nu haa kanu. Allahumma aamiin. Ka fayyaan qabne nu haa fayyisu. Kan yaada yaada nu haa baasu. Yaa Rabbi aamiin. Ka fuudha feetan gaafa fuudha geessan jaartii raasiyaa Rabbi isin haa kanu. Amma fuudhan geenye kulliin keessan qaraatii irra jirtanii gaafa fuudha geessan intala tan teessu tan deessu ta adda Rabbi lafa keessu yaa mandafii laalan dasii ta Bukhari Muslim qaraatee waliin geesse Rabbi isin haa kanu. Ni ta'a moo hin ta'u? Qara'uu jiran laal kunoo. Ta Bukhari Muslim qaraatee waliin geesse Rabbi isin haa kanu. Isaaniifillee gurbaa qooqaa kan diin qabu, ka duniyaa qabu, raasiyaa, ka akhlaaqa qabu Rabbi isin haa kanu. Ka eega isin fuudhe qalbi ija isin irra hin qaarsine Rabbi isin haa kanu. Ka yogguu dhaltanii fi yogguu isin ukat deemtaniinii fi yogguu isin fayyaa dhabdan isin jabeessu ka isin jaallatu Rabbi isin haa kanu. Kunoo qara'uu jireenya isaanuma kana ta'uu hin dhabdu. Akkasin Rabbi bakkaan isin haa ga'u. Bakkaan isin haa ga'u. Bakkaan isin haa ga'u. Ee gariin kokkoflee umma gammadee bar. Yaadaa muraada keenya Rabbi haa guutu. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtanin Rabbi isin haa milkeessu. Ijoollee Suudi Arabiyaa keessa jirtu, ta biyya biraa jirtu, warra wal cinqu jiru, warra wal dararu jiru, warra wal nyaachu jiru, boo ijoollee tana Rabbi haa qajeelchu. Aboo eessaati? Ana Arsiidha. Kottu wal ta'anii jiran uummanni ni dhaabbadhu. Ni qajeela gaa dura. Dhaabbadhu hin jee. Kottu hin jee. Hin baatu. Aboo akkana bar wal jala ori'an ammoo. Akkana wal reebanii bar. Kunis deemaa kaan hin dhufa. Yogguu wal harka guutuu dhaabbatee wal eegan. Aboo warra isaa ta'e jaar. Aboo ani jimmaadha. Yookaan wallo ja'a. Kottu harma teenya. Waliin dura ta'e dura deema. Kottu harma teenya. Kottu hin jeeboo biitti ol taate dura deema. Aboo kottu jala deema. Aboo dura qajeela. Kottu hin baatu. Kottu hin baatu. Aboo gaffaa tana keessa baraa tana keessa ijoolleen. Sa uummanni kun ijoolleen tun lachuu ijoollee Oromooti. Saba Tigree fi Oromoon taane. Tigree fi Oromoo odoo ta'anii namni biyya isaaniitii deemee biyya ambaa jiru dalagachuuf deemanii. Biddeena barbaadata deemanii. Ifi faayideessuuf deemanii. Warra isaanii faayideessuuf deemanii waa meeqa wanni wal nyaataniif tun maali? Sareen ifi wal nyaattu bineensa ofirraan dhorkitu jedhanii maaluma ijoolleen teenya tun? Maaluma nuuf fedheen jee? Maali musiibaan nu buute tun? Maali wal reebuun keessan kun? Maali wal ari'uun keessan kun? Maali qolqaa qabattanii akkasitti akka diinaa wal reebdan? Yoo mucaan isin dheeyse isin jaluma horii jaluma ceetanii nama dheeyse jala hin ce'anii. Kan naakos siin jee faa yoo dhiira taate kan naakos siin jee faa reebda malee. Ee kasan firraa deebifta malee nama tokko ka dheeyse nama dheeyse kami jala ce'an qaanyiidhaa hoyi. Koottuun baatu olkaa ol qabanii kuma jala godhatan barri uummata naan argu jiranii. Wanni tun bubbultee wedaa. Kan ulamaan bakka jirtu rabbi sodaadhaa ijoollee teenya wal tahaa jettu. Aboo wal hin reebinaa tokko Rabbi isin haa godhu. Aamiin jaafka. Ijoollee teenya san Rabbi tokko haa godhu. Ijoollee Oromootiin wal nyaachuu jiraatan Rabbi nun dhageessisin. Walloo fi Jimmaa fi Arsi baanii wal nyaatanii Rabbi nun dhageessisin. Achirraa kuttu bargaa Jimmaa fi Arsii fi Harargee seentee Harargee fi Harargee wal nyaachifti maasi. Aboo balaa sun achuman Rabbi haa dhaamsu. Ijoolleen achi wal gatuu wal reebuu Rabbi nurraa haa qabu. Obboleeyyanii Rabbi isin haa beeksisu. Nuti tokkoo Rabbi nu haa isin haa beeksisu. An ka ari'u kun kamii ka ari'amu kun kamii Rabbi isin haa beeksisu. An ka uleen ce'u kun kamii inni ka na dura ce'u kun kamii Rabbi isin haa beeksisu. Ka ajjeesu kun eenyu ka du'u kun eenyu isin haa beeksisu. Foon foon fi nyaatu Rabbi isin godhin. Tuu foon foon fi nyaatu Rabbi isin hin godhin. Foon foon fi nyaatu jechuun nama nama fi ajjeesu jechuudha. Nama diinan ta'in, ka alagaan ta'in, obboleeyyan abbaa tokko, obboleeyyan haadha takkaa, ilmaan Oromoo, san bira as kunnee ilmaan Muslimaa, obbolummaa Muslimaa diidanii, obbolummaa dhalootaa diidanii, firummaa wallaaltanii, lammummaa wallaaltanii, maal taatan? Maaltu isin mudate? Akkam taatan? Eessa sammuun isin keessaa kotte? Mucaan na dura dheessu jiru kun bara obboleessa kiyyaan beektu. Ambiti yoo reebde ambarraa dhorkita malee siin reeba. Aboo Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha. Wal dhiisa. Wal dhiisa. Wal maxxanfadha. Walitti araarama. Ulamaan bakkayyuu ee dhiisaa isiniin jechuu jirti. Afoofnaa lillaahi jaa. Dhiifama walii jaa. Wal hin reebina. Wal jaaladha. Wal jabeeffadha. Waan biyyaa baataniif funaannata baatanii waan funaannata deemtan deemaa funaannadha. Warra keessa warri keessanuu beela jira warra keessaniif waan harkattan addaa qooddadha. Adeerri keessan beela jira walii qooddadha. Malee achi yaa'ii warratti waliin gurmeessina. Gurubbi gurubbii hamtuu jallinaa walitti hin jaarinaa. Tanaan isiniin jaa Rabbi isin haa qajeelchu. Nutillee Rabbi nu haa qajeelchu. Qabyaalummaa Rabbi nurraa haa qabu. Qabyaalaa jecha wal loluu fi wal nyaachuu Rabbi nurraa haa qabu. Dacuuhaa fa'innaa muntinnaa ni ajooyti dhiisaa jee Nabiin alayhi salaatu wassalaami. Wallaggaa fi Jimmatti, Wallaggaa fi Arsitti addaa baatanii wal nyaachuun ni fokkotti ajooytuudha. Dhiisaa jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam qabyaalummaan hamtuudha. Ijoollee teenya tokko Rabbi haa godhu aamiin. Harka ol qabaa aamiin. Ijoollee teenya tokko Rabbi haa godhu aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin aamiin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا.